jaartiitu jaartitii takkaam osoo karaa deemtu makiinaan karaa walakkatti duraa badde irraa buutee karaarra dhaabbattee makiinaa biraatiif harka lulti makiinaan hundi fiiguu malee isiif dhaabbachuu didde osoo makka dhaabbattu sa'aan meeqarra dabarte booda roobni jiirkaan kun dhufee shaa je'ee itti roobuu jalqabe yaaboo haala kanaan wayina dukkanaawaa dhiiroo jettee isii sodaan addaatuun harkaa qabdu makiinaan dullattiin takka dhuftee dhaabbatteef ha makiinaa tana oofaa jirus kadaalachaawe kana hiyyeessa namaati jechuu shufeertichaa fi makiinaas akkanuma laalteeti ni yaabbadhaa dhiiroo wayina saamaa jettee shakkite maaliif jennaan namni isii ilaale hundi akka isiin tujjaara taate laalee argam amma tana yaaduufis yeroon qabdu dafteef irraa yaabbatte amma gaa wajji karaa seenan shufeerticha hiyyummaan zullii irraa kaaftee fakkaatu kana achi ilaaltee obboleessoo maqaan keenya ati maal dalayda silaa jettee gaafatte maqaan kiyyaa saadame dalagaan tiyyaa shufeera taaksiiti je'een shufeertichinis amala gaarii qabaachuu wajji hoggu takkallee garagalee isii ilaaluuf isii mil'achuu dhabuu isaa hoggaa agartu zannii hoggaa duraa itti badde san sheenooyitee gammachuun deemsa wajjitti fufte qalbii isii keessatti mucaan kun numa gaariidha maallaqa illee waanuma inni na gaafateen kanaaf ifiin jechaa osoo deemtu bakka itti buutu geesse hayyee shufeera asittiin sirraa bu'aa naa dhaabe jetteen shufeertichinis qaabbu godhee hogguma san dhaabeef meeqaan see kafala jettee gaafannaan lakkii humanaan kafalin je'ee deebiseef hay akkamitti kunuun na gargaartee as na fideemi jetteen isiinis shufeertichinis seeqeetiin akkana je'ee deebiseef kafaltii tiyyaa nama agartee hundaaf tola ooli je'een nama haajamaa ta'uu isaa osoo laaltee agartuu dhaabbii akkanaa qabaatee deebisaa akkanaa deebisuu isaatiif hedduu ajaa'ibsiifatte hayyee gaa eega jetteefuu galatoom jetteenii buutee deemte achumaan kofishoof karaarra jiru tokko meeyxee buna siinii takka ajajatte hojjattuunis buna fiddee dhiyeessiteef hoggaachi ilaaltu hojjattuun buna dhiyeessiteef tun garaan isii dura deemee jira fuulli isii nama dadhabbii addaa qabu fakkaatti kana gaafattee maali obbolii laaftee jirta fakkaata jetteen isiinis sheyxeen amma dhalaaf humaa naan hafne jetteen ilmoo garaa jirtu baantee hay duuba maaliif boqonnaan goone jennaan wacii dhalaaf na barbaachisu shaffan ofiin asi deddeebi'ee hojjechuuf dirqame jetteen hoggaa tana jaartiin tunis buna dhugdee maallaqa gatii bunaa san kudhan gahutti kennite daleeyduun tunis maallaqa kana sharaftee deebisaa isiif kennuudhaaf achi kutte sharafa deebisaa isii qabattee hoggaa dhuftu gamaa gamana laaltee jaartii tana achii dhabde hoggaa miiza gallaaltu xalayaa takkaatu barraa'ee ta'a deebisaan kennaa keeti siifiin dhiisee fudhu jettee barreessitee fi kutte daleeyduun tunis hedduu gammaddee hoggaa waraqaa garagalchitu jecha biraamaan arkin ammaas ilmoo dhalattuufis miiza kana jalaan kaayee jetti hoggaa tana daranuu gammachuu keessaaf qabuu dadhabdee imimmaan dhawuu gootee lolaaste hoggaa gajjattee ilaaltu maallaqa hoggaa dhalte baatii jaha wacii godhattu keessaaf gammachuu keessaa imimmaan qabachuu dadhabde deemtee hojii isiitirraa hayyama boqonnaa gaafatte hanga mana galtee jaarsa isiin hadhalti jaartii isaa hedduu yaaddeessaa jirtuuf oduu gammachuu tana himtuuf abachuu dadhabde amma daftee hoggaa mana galtu fiigee jaarsa isii yaamte jaarsinis arra isaa jaartiin yeroo tanaan na yaamte dhiiroo dhalaaf kaate je'ee dafeetti dhufe dubbiinis waakka inni yaadee miti tanuma gammachuun galata rabbiif galchaa fiigee isa hammattu arke abshir yaadam kiyya rabbiin nu fure jetteen aadam kun shufeera jaartiitu jaartittiisan bakka isiin barbaaddu geessee osoo humaarraan fudhatin didee nama biraa gargaarii je'een sani namni toltuu dalagu yeroo hunda toltuunis gama isaa deebite akkuma rabbiin je'e hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan galanni waan gaarii waan gaarii malee jira يا ايها الذين امنوا اركعوا واسجدوا
واعبدوا ربكم وافعلوا الخير وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.